obboleettiitti yommuu tun kolfuu bichaadha hin qaanofti maqaan keenyidha haadho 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 ndaaqo bichootti alamitu taaddalu taaddalu maalu bareeddu ta'etti maqaan keenyidha hordoftoota duraatii maqaan ishee maqaan ishee maqaan of tokkoy maqaan of tisobbi saayee maal taate mija tisobbi boo ay xammaqsiisee maqaan mitu seexana kolfaata ofirraa gadee kaayaa ofirraa kaayaa ofirraa mucoo murgumaa maal taate gaafaree fakkaata guutuu dammitu dammee egaa hordoftoota keenya ingidi qaaniin hin jira omaa gochuu hin dandeenyu miidiyaa irratti hin qaanofte dhugaa saayi maal jette ani baa'ee bareedu akka tiyya oduun akka hin ta'ani baradhe maal fakkaana maal wanna qaanii qabaa kun hojii dhabe ilaala akkatti bareedu haadho haadho ndaakku haadho goromti maal kun haasofne mijoo aayizoo ture oduu dhagaagamte yennoo itti mana laala kan omaa gochuu hin danda'u ishee wajjin isin barsiisuu barbaade turani omaa warri baadiyyaa akkuma kana innaa omaa gochuu hin dandeenyu hello jirra jirtanii akka mul'atan fayyaa jirtanii jirra galiin waaqaa hagayyu kara baadiyyaa deemaan jira dhimma wayiitiifi haadha kiyyaachumaan nagaa jedheetoo viidiyoo wayii haadha kiyyaachisoo jedheetanii meeshaan hunduu haga dhumaatti na hordofaas hin jedha firoota kiyyaa nagaan jedha. Abbaa eenyuti? Abbaa Damissee. Abbaa Damee? Damee moo Abbaa Damissee? Maal nuwatti allaltaa? Maaliif nuwatti allaltaa? Kara jetteetoo wayii? Maaliif nuyi kara jettee? Abeeta beeta. Akkatti bareedoo gartee hin bareedoo. Abeeta beeta. Mataan isaa mana lola xaafee fillee waaduu facaasan. Ashama jirtani uma jirra hordoftoota fi kabajamtoota didaatiif bakkuma jirtanitti nageenyi waaqayyoof jaalalli keenya isin bira haa ga'u isin jedhata. Egaa hordoftoota didaatiif akka tasaa ta'e har'a baadiyyaan deeme haadha kiyya nagaa gaafachuun deeme achumaan piraankii irratti gochuu heede didaa argaa kee maaliif haadha keetti irratti piraankii gootaa wanti kun gaarii miti warreen naan jettan koomentiidhaan. Amma irruma deddeebi'eetoo dhiifama guddaan isin gaafadha garuumee piraankii kanaan haga dhumaatti ittiin bohaaraa ittiin bashannana piraankii kanarraa maalidha itaan immoo wajjin wal lollee jirra isheen karaa warra ishee deemtee jirti anis aaritanii karaa sibira dhufeen jiraan isheen amma eetti jirti obboleecha niitii obboleecha kiyyaa bira jirti mana san jechuudha amma kaameeraa nan qopheessaa qopheessatu jechuudha nan yaama akka firoota kee. Nan yaama yaametoo fuula kiyya kostorree dheetan ishee egaa maal taate naan jechuu ishii immoo hin oolu mee isin hunduu riyaakshinii kana haga dhumaatti na hordofaas hin jedhu kanaan duratti warreen mana kanaaf haaraa taatan sabiskiraayibii sheerii laayikii gochuudhaan yuutuubii kiyya kana akka addunyaa irratti naaf affacaaftan akkasumas naaf bal'istanis hin jedha isiniin jaaladha isinii kabajaa nagaan naa jedha. Hordoftoota didittiitiif amma kaameeraa qopheessee jira mee riyaakshinii haadha tiyyaa maalidha carqii qopheessee jira isheen hunduu haala kinoo nama wajjin haasa'aa jirti waan ta'eef riyaakshiniin haadha tiyyaa maali itaaliin wajjin addaan baanee jira noo wallollee jira isheenis karaa warraa deemtee jirti anis aaritan dhufee si biraan jira mee maal jettee na gorsitii natti aartu moo naannootti moo naan rafes mee haga dhumaatti viidiyoo kan ilaala. Aasaan
مال ريس ولا مال في شيء أول لوتيته كم بربا ديرت مال ما ترى مال سلنا جتشو نمني أب نيتي في درسي ولا لانجرو جتشو بقى أنا في شيء ولتو بقى بقى وكان الدم بان يتشاتن جران جا سير جا ترى فتح مال يتم بولي كاب بايو في تاري تنجر مانجي بايو في تاري تنجر دوغا مال لا يسوع بمالي أكار المان تاني bakka deemtu bakka yoo kootu wanno wadin jee kootu midhaan fakkeenya fam misaa dhaloon gala jechuudha misaa naan hojjetu irraatallee naan hojjetu baay'ee ofitti aaritan jira na haati manaa takka akkana gochuu qabdii wallaa dhangorfachuu ayyaa maal godhanii akka aaraniini akka eeggatanii laga maddisan jedhanii araani baay'ee aaritan jiraani ndoomani amma wadoo chawaa bakka naan jette lammata ndoom na kadhattee na yaan ta'een qileeseen hin jeen bari alayyaasee nuu barbaada siyyaamu hin jeen. Duraa gisee fuutu sallee hin jettee tun jirre egaa durra nu abboonni keechanii alangeedhaan nu garafanii nu bulchanii har'a lee hin jettee dhabaddeetu amma kanaa wal dhurtaniitu wal muramtanii hin taane egaa amma sossobadha akkuma barsiistetti. Armaan isaa ani jaamaraan dhiiraa fi dubartii fi waan jechuun hin danda'an sila gidi ishii kadhachuun barbaadan. Dubartii biraa immoo dubartii lakkaa'uun baay'ee nama dhiba. Baay'ee ofitti gubadhiin jira. Ibiddi garaa bee kan kubbata dhanni minjoonni jiraatte minjootaan yookaammoo abbootiidhaan gorfadhu. Bakka walii galuu dinne mangee walii galuu dinne bakka anaan ishee walii galuu dinne gonkumaa bakka walii galuu dinne bakka. Wallaa hin taqbaabaatuun gorfachuu qabu kaammoo haa teetti yaamiti. Sammuun na adoodee jira bakka. Dhugaa itti daariin akkana ta'e gaa'illi dhugaa akkana ta'e jechuudha namni akkamitti jiraata qoo fuudhatoo. Gorfadhu siin jee. Firaggoosa. Yookaan jaarsa itti yaamu. Jaarsa itti waamitu warru bashiitu. Maaliif mucoontu akkana gooti maal inni yookaan dhalaa galuu kabaja xinnoo walirraa qabnaa jedhii ni gaafadhu. Koo tokko malee addaan bahuun hin jiru. Aaranii humna tokkicha allayyaan dhaqan bakka. Amma isheen jechutti sossobadhuun aaree ni jiru. Ogaa deechee moo shi dhalteetteeti. Ogaa deechee moo sirraa jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaan nama baay'eetu akkana naan jedha dhugaa. Yoo aguma isheen deessu taaga ulfooftuti haga saniitti tasgabbaa'i obsiinaan jechaa jira. Kanaaf si jedhame namni gaata kaa'amu. Maanguddoon kanuma namaan jedha. Daa'ima sana dhalatee isuma laali. Qixaatamti. Malee hin aarini jaarsan galfadhu. Ante dhugaa dubbachuudha. Kophaa jiraachuun dhugaa wanta gaariidha dhugaa. Nama wajjin yoo jiraata sammuu si aduu dhamaan gahee dhugaa. Waan qabu namni niitiin qabne ulfina hin qabu. Kophaan maa kophaan jiraatin? Kophaan maal godhabboo kophaan kophuma? Mucoo shaggeedha. Humaan jettu gorsi suuta ofitti qabiitu. Mucoon akka malkii kana jirtu. Malkii jechuun dhugaa dubbachuudha. Amalli isheellee amalli gaariidha. Anatu xiqqoo ofitti naata.
wanti hundaa maaliif naan taanin jechaa jira. Malee amalli ishii gaarii gaarii mange akka itaaliin jechuudha argadheen bee dhugaa dubbachuudha garuu anuma ta'u nan gubadha bakka. Wanna kanaa godhin nan qanyisa akka gudiittan qanyisa nanaara dhugaas hin jira. Inna kana xiqqoo anis rakkoon narra jiraabe. Malee isheen baay'inaan jechuun rakkoon ishiirra jiraa miti. Ishee bichaa miti atiis hin gorfamu. Anis gorfamuun qaba. Maarraa micoon maal balleessitu. Yookaan immoo sabala deemuun qaba yookaan immoo gadaamii wayii torban sadarkaa. Qanyisaa xabala maal gochaa deemu taree sammuu kee jabbaasi malee. Amma ishee farsoo naa qixxee ofii kiyyaa waliin maal jiru. Qixxee. Dammitu. Kootu kunuuti. Taaddalu nagaanaan jettuyi. Maatii qofaati miccootti hin qaanofti. Farsoo kun xumuraa har'aan qaba isa dhugee kokkofalti. Isa garte guyyaadha isa garte. Haa dhugaa ofitti aadaa tan jedhaman kee. Naarini. Mucaan illee akkanaatiin miti ati yaada qanyisa. Balamsee dhufis keeca. Abbaa Damisee kun araqan keeti. Keeti inni kee kiyya kana. Abbaa Damisee teessitti guuteef. Ani amma ishee haruma deemuun qabamu akkam gochuun qabamu amma karoora natti maame akkam gochuun qaba isheen amma warra jirti be deemee asii bada asii bakka ofitti aartee be. Ishiinis gaabbite. Dhaqi malee dhaqiitoo achi bulchi amma mootana duuba dhaqiitoo akka isheen achi bulle godhi fuudhi galchi keetti achi gubbaatti bootaa qabachiifta haa gorsanii fi namni biraa maal kana caqaa jedhaniitti waan tokko jedhu bakka. Akka isheen achi bulle amma deemu. Warra immoo warraan ganaa cee gaa'elli hin jiru. Ganaadha. Hinduma inni. Moonama ayyaamsa. Warra wal beeku kuroo gaafa warra waa hin dhattaa kuroo kabajjee galtaa waan hundumaa wanni isaan lagattu hin jiru akka isheen achi bulle nama jaarsa tokkicha fudhadhu dhaqi. Yookaan amma bilbiluu fi ilaala garuu isheen bilbiliin hin jaqe. Bilbilaan hin ta'u jaarsa qabu dhaqiti. Minjoonni jechuun minjoota qabadhu dhaqi. Aara ganaadha sargi meessa jira sargi hin goone be. Sargi yoom goone. Laa taaddaan guyyaatu maal goote. Akkasi malee akka aaraniin hin ta'u. Sosomaniituma. Akkasiti. Lama. Ma dhalataa yookaan dhala dhalataa. Dammituu mucaan guyyaadha sakkaartamu akkamii mucaa sigaa lamaaninyaam sahayi dhugaa dubbachuudha ani viidiyoon isin irratti hojjechaa jira firaankii hin olaala achi hin olaala kaa viidiyoon isin irratti hojjechaa jira ani isin maal akka naan jettan gorsi keecha maal akka ta'e jechuudha kana beekuu barbaadetan yaa viidiyoon kina viidiyoon sirra. Qulqulluudha anaaf ishiin wal jaalannaa qalaan inni guddisan. Kabbara fi yaa godhu maaliif na nu wataan lalte kan nu goota yaa maaliif Egaa kabajamtoota hordoftoota dhugaatu tsaayi garuu maal sitti fakkaata hundi kun yaadni kun. Baay'ee ani mataa namarraa isife narri fadhee ani baqaamitti. Dhugaa jettaa? Haa qabaa. Dhugaa ani jechuun wanta akka jettu maal akka jettu jechuudha maalidha yaadni kee kan jedhamu jechuudha. Yeroo baay'ee na gorsitaa yeroo baay'ee waan na jaalattuuf. Maal gizee dabreessi Ameerikaaniin deema ishii gateetu jennaan baay'ee sossoye ammas immoo ishiin hiikaa wal lolla jetta maal namni qanyisu immoo igiruu hin ta'u hin qanyisu. Aara hin qanyisu immoo duudutti namaa dumbulloota kan qanne hin qanyistu wanta akkanaa hin jiru abbaa eenyuti. Abbaa Damisee. Abbaa Damee. Damee moo abbaa Damee. Maal nu watta allaltaa maaliif nu watta allaltaa kara jettee too'i maaliif nu gaafatu abeeta. Akkatti bareeddu agartee hin bareeddu. Abeeta. Mataan isaa xaafii osoo facaasan. Maal si takkaate garuu? Ani isin hin shawwadde. Maaliif hin shawwadde? Nuurifamne. Maaliif akkana jechuun kun? Ani dumbulloon gidduu waaqatiin. Xalaanni takka hin jirtu. Xalaanni takka hin jiru. Xalaanni takka dumbulloon hin jiru. Subatu nagara nyaata. Eeshi mangee. Ati maal jechuun yoon akkanas hin jedhu keessi gahee. Ani qallaalin nan qorreenja. Qabaa akkanaan qabdan isaas itti fideedheetan baay'ee ofitti gadde. Ammas immoo ammeenyi si jedhu seenin. Aara ammeenyi takka hin seenu xalaanni gudduu seenu yaa'u. Viidiyoon makiinoo diraamaa akka diraamaatti hojjechaa kan jiru. Qorichi amma qorichi mataa malaataa hin jiraame. Qorichi mataa malaataa hin jiraame. Abbaa Damisee illee ergigaasa yoo kan matale. Abbaa Damisee qorichi mataa malaataa kan isa kana hin jira rakkoo garuu 1800.
hordoftoota diditti tiub akko beektan haatiti as jirti akka tasaa ta'etu jechuudha har'a haadhati yabran dhufee baadiyyaan dhufee mee viidiyoo irratti nu jedheetu jechuudha viidiyoo kana isin qopheessa firoota keenya egaa akka amantii keenyatti har'a tsuwaa qabna tsuwaa gabriilati. Bashannanii fataa bittin farkas jedheetan haati yaleen kinoo cululuqxee jirti haati tiyya harmeen tiyya baay'een ishii jaaladha baay'een ishii kabajaa bakkuma jirtanitti egaa warreen haadha jaalatamu ishiidha mee laayikii godhaa akkasumas immoo ishii jecha an ishee keessan jiraa miti ishii jecha laayikii godhaa sabiskiraayibii sheerii laayikii gochuusaa akka na biraa hin hafne baay'een isin jaaladha ati yoo maal jette haga anillee baay'een isin jaaladha baay'een isin yaadee dhimma baay'een isin yaadee isinan jaaladha kanaan durallee. Midhaan ilmi koo isin waliin barsiisee jira. Ammallee baay'een isin jaaladha. Isinillee jiraadha. Hora bula. Kanuma. Egaa kanuma mee viidiyoo kana galgala isiniifan gadhiisa. Qaqallii wanti isiniifan gadhiisa galgala. Mee bakkuma jirtanitti nagaannaa jedha isin jedha. Chau. Subscribe fi like, share gochuu akkanarraa fannin isin jedha.